Wardaa silaa likkitiin gaggaabee raggaxaa beektaa. Yakaatiin dhiisee irra. Wallah raggaxaa nama sodaatu miti yaa obboleessa kiyya. Raggaxaa dhiisee lafatti osoo Amma Maal waan hundi ani bare ani bakka bare caalaa waardaa si nurra bichaa takka raggatee si dhiisu baran zaraa zarii ta'eetiin si raggata. Maal rabbi si godhe. Si bichaa Duba raggatee si dhiisu raggaxaan beekta. maal? Arrabni maal? Arrabni dhiirummaa miti yaa. Arraba Maal jechuun zaraa zarii keessattuu ta'eetiin dhiira gosa dhiira hundaa waliin si dhiira raggata nama yoo arrabsitu raggatu akka ta'e. dhalatti hin fudhataati. Dhageeffadhu Dhiiratti ani hin fudhataati. nama hundaan arrabsaame kutaa hundaan deemee arrabsaan. Kennuu si dhiisee. Dhiirummaan jaan ture amma arrabni arrabni dhiirummaa gootummaa Lalaase jaama. amma dhageeffadhu Jinni jinni isaa wargaa dhageeffadhu. wargaan tun milishaa kee ka Itoophiyaa keessa jiru kana hin beektu fakkaatti. Milishaa kee Itoophiyaa keessa jiru hin beektu kama ka wara mooraa jiru hin beektii mika amma dhaqanii kama naa fuudhan. Mee mee daddafi silkii tiyyeen si ergaa. Ammuma tanaa dhufanii. Namni akkanaa bare poolisii Ammaan wajjin tana Yaa warda jiraatan beektu. barcaa kee kana buutee ija takkaan si harku kana barcaa tolfattee teessu kana irraa namni si fuudhaa taa'i. Yaa silkii Dhibanne tiyya nuti. silkii tiyya Dhiisi amma dhageeffadhu waa'ee silkii teetii dhiisi fakkeenyaaf jecha amma kalee fudhattuu san gizee jettee ittiin deebiin dhageesse jecha akka mana caalaa keessa jettee toolaa suudii dhiisi toolaa suudii dhiisi dhageeffadhu toolaa suudii dhiisi jecha mana caalaa keessa reefu naan jechuu jirtu san Jinni. gartee jecha keessa Jinni qoy. dhiisi keessa sanaa. Jinni waan akkas gaafadha. Hoolaa suudii ammoo yoo seette ni arrabsa warda ni arrabsa jechuudha. Hin arrabsee caalaa maali wayi hin arrabse. Amma hoolaa suudii yoo jedhe ni arrabsa jechuudha. Hoolaa suudii an bikkaan hin jirre irratti yoo Akkoo jette egaa nama bikkaan hin jiruuf ati ati maali ayi bara ati nama akka kiyyaati. Indi anaa jechuuf si jechuun tokko bara amma fakkeenyaaf jinnii hoola yoo sin jedhe ati siyas nas si tuqe jechuudha. Hundi keessanuu warri Hoolota jala suudii jirtan yoo hoolaa jedhe jaa barreessaa. muraadeen si an si Hoolaa jaa namni barreessaa hundi qofa. wal qabaa hoolaa yoo sin jedhe kun namni sin tuqne Laa namni tokko jechuun haati qofa jechuun hankee hoolaa maqaa suudii hankee kaasee jettee qofa bara si hoolaa tuqe suudii Hoolaa jettee jaa barreessaa warra jala jirtan dhageeffadhu takka namni. hoolaa suudii jaa barreessaa rakkoo qabdu Har'a hoolaa jiru har'a suudii warta jaa jechuun mareemu har'a warta jechuun mareema. Hoolaa jaa Hoolaa suudii barreessaa nama jara keenya hunda isin. jaa xiqqaa guddaa deemu. Kanaa jedhee siin arrabsan. Eegee bara namni keenya laa. hoolaa suudii jaanii dhageeffadhu Laa Muhammadoon suudii faana akkamii No, barreessa no, no. jira Ijoolleen teenya kabaja qabdanii dhaggeeffadha laa yeroo hunda walitti himna laa dhaggeeffadha. Ijoolleen teenya kabaja Akkas qabdanii jara baay'ee miira. keenya akkas hordoftoota caalaa. Oiga, warda ammitu godhadhume. Ati immoo caalaa waardaa achi galuu deemta moo akkam isa? Achi goonuu miti Teetuun booddee barna dhaan dhugaa jirtu sitti maati dhaggeeffadhu kaa. Akkamitti naan jedhe. Lakkee Namni keenya dhugaa gisee jirtu namni afaan fooloo natti dura qabu namni dhageettii dura qabu gadi dhufe. Dhaggeeffadhu. Qoy. Qoy kaa qoy inni dubbadha. Isheen Fakkeenyaaf dubbata. Obsi yoo obsi waan gaara godhu deemte malee namni suudii keessa jiru faana akkamii hoolaa suudii jee barreessa dhaabame waan takkaan hawaasa gaafadha. Qoy Namni hawaasa suudii qabdanii keessa qoy jiru kaa. Muhammadoon Qoy kaa suudii jinni naa miila obsi. haashii faana akkamii waa barreessa. Naa obsi turi. Turi dubbatini laal. Ah. Dhaggeeffadha waan takka jira. Gisee namni keenya nurra dhageettii qabu tokko gaafa dhufee nu hordofee nu wajjin keessa qarti argame kabajuutu nurraa mala moo akkas jettee amma fakkeenyaaf wardaan Laa kun laa yoo xiqqaate amma jinni takka. caalaa keenya Qoy kaa. caalaa keenya. Qoy kaa. Anillee waan Wardaan takka bara sii amma yoo ta'e wanni taate obboleettiin ta'e sirna guddaatti obboleettii ta'e bira qottee bareedduudha shamarran nuti akka qabnu akka argii qabnu keessaa tokko isiidha. Kabajuu fi isiin amma fakkeenya namni biraatu dhufaa hin jiru. Isiin dhuftee nu biratti argamuun isii holota suudii attiitis norma. Kana namoonni qeensii fi sheeka hundaa gabbee holota suudii jechuu jira. Har'a wardaan irraan baateeti wardaan akkas hin jedhini isiin arrabsa noo. Kun gaarii miti. Walaa kan waan kana sirraa isin jaalladha. Dhugaa sitti hima. Inni beekta si Ana amma kabajaa waan miti. takka adeemsa tokkoon si hima nama 600 nama 665 70 irratti ani akka jinnitti addunyaa kanarratti namni takkaffaa itti amanu rabbii kiyya lammaffaa nabi Muhammad sadaffaa ummaa tiyya achii gad namni sheeyni fadhe ulamaa'iin fadhe yoo dhufe hudduu haadha isaati. Alla Kun gammatti. kan laal kan wantummaa san jaala jiru san laal rabbi beeknaan Caalaa. nabiyyi kan kee beeknaan Laal. dhageeffadhu. Haadha abbaa kan kee beeknaan nama hundayyuu ni beekta. Kalaas Akkana beekta. achii gad achii gad odoo Kalaas sheeyni ni fadhe gaarisan. kitaaba fadhe hadiisa natti hime annama hadiisaan dhugee deemu na beektaame quraana rabbiitis akka ulamaa'iin duudetti hin dhugee deemu. Xiqqeenyaan itti beeka ariyaatti nyaadde sadaqaatti nyaadde. Sii galee saniin ala. Duboo ashi amma fakkeenyaaf galaa amma jinni fakkeenya. Dhagaye, Amma laa caalaa waan takka tan itti amanuu qabdu dhageeffadhu. Nama quraanaa ol naqi ayaata suuraa baqaraa 194 irratti nama harka si mure harka murii jira ka ija si beeyse ija beeyse jira ka jaabaan si dha'e dha'ee jira sanii nuti haala kedhumatti tana hadiisatti qabnaa dhageeffadhu. Abu Hureyratti haasofnoo barbaadde. Saniifuu waan kana taateef caalaa kiyya waan takkallee narraa hin yaadini. Bar sirriidha Kana bara amma waardaan ni jinni bareeddi. lalle bara bara Waardaan ni amma bareeddi waan feete amma san siin falmu nama namni beektaami. sujuuda beekeef mootiidha. Siin falmu baran nama Akkas. nama tuqee tuqin jechu takkas akkas hin jedhu ni beektaami. Amma kan siin jedhe laa maaliif siin jedhe beektaa namni keenya tokko gizee dhufee fakkeenyaaf namni wal qabatee guddata habibi. Namni wal qabatee guddata jechuun siin jedhu amma fakkeenyaaf warri dumaan tun iyyuu nama silaa fi nama isa fooloo isii ilaalee Achiin dhufne hin taane laa dhageeffadhu. Dhufteemi. Dhuftee moo hoolota sudii jettee asii ijoolleen guutu jira saniif jecha siin arrabsaa miti kaa. Booba ga'e jettee wardaa teenya akkas hin jiinii yoo inni hin ga'u ni gaafata. Wardaa teenya bareedduu teenya akkas hin jiinii nuti nuti hin Ibiifuu ijoolleen suutii keessaa miilli qaqallatte ijoollee miilli qaqallatte tan nu jalatti arrabsutta. Maal arrabsi godhe? Ijoollee miilli qaqallatte dhume maal arrabsi godhe? Hoolaan suutii wallahi billahi. Dhugaa rabbi amma jila ijoollee suutiidhaa ta miila qaqalleette immoo wallahi waan taate keessa irraa fudhadha. Maaliif jennaan waan nuti qabnu. Laal amma ani jinni jinni laal amma Miilli wallahi Mahammadoo suutii haasawa caalaan jeerratti miilli qaqalla. haasawa caalaan jeerra bakka takka natti illee ni tola. Wanni caalaan jeer silaa waan gaariidha silaa ni beekta. Yaa. Yoo bakkuma tana gaa isin gaa walumaa galatti haasawa sirreette boonki qoosaa ta'uu faa mala. Namni nu yoo tasarraa jette yaa yoo ta'e immoo nama tokko kan nama si dura jiru bakka inni si dhufetti yookaan duraa kaatee gattee sun dirqama. Nama guddaa yookaan nama feemisa si dura jiru tokko osoo feemsummaa fuun taanittu nama kabajaa qabu kabajeetuma bobataa isin malu keessa turte. Sun akkasuma suni afaanumaa jarjaree isin bu'eeti dhiifama jaa bira kutaasumaan. Haa bara ani sanumaan jedhe laa wanti jedhe bara sanuma bara yeroo jinni hin Waardaa hin deeffatin Afrikaantee dhiisi. yoo mirkaantee ni gaafadha. Waardaa Afrikaantee. Mirgaana itti bara mirga. Warda bara mirgaante jirti jirti bara. Si galee? Rakkoon qabu eegalu. Ani wallahi billahi ani arraba nama sodaatu miti dhaggeeffadhu. Arrabni nama arrabni homaa nama godhu. Asli Habiib Wallahi. gara tolu. Jaallisaa tokko eessa No dhufte? jechuun laa akkasii miti laa. Arraba bara arraba bara arrabni faayidaa hin qabu. Bara amma jinni si arrabsee dhiisee waa takka sirraa sin dabaluu waa Maal takka sirraa irraa sin inni maal irraa Atis akkasuma. Faayidaa hin qabu ree. Faayidaa hin qabu. Jechuun garuu wal kabajuu Abdii danda'a. argeetee mana banadhu ati sitti dhufa. Abdii argeetee mana banadhu Suudi Arabiyaa keessa jiraattu lookishinaan. Meeqa muutirra kaadhame? Ayi. Sagaleen tiyyaniirti? Si jirti. Isin warri Maal koomentii hoolaa danda'a. hojii jirtan isa? Waa takka haasofti hin jiru waa taphachuu jira nuti. Fataachuu jirra. Caalaa. Jinni dhageeffadhu tokkoffaratti wayin sitti hima dhageeffadhu ati afaaniin akkatti jarjaruu ta'a dhiisi. Si galtee miyyoon kabajaa kabajaa teenyaa barteente gaarii miti. Tokkoffaratti ati obboleettii xiqqaadha dogoggortee jirta. Sirrii miti. Sirrii miti. Maali namni gizee nama kabaju nutuu kabajaaf gartee hanqa dubbannu cal jennee muutirra kaannee teenya maaliif obboleessa keenya xiqqaa jennee cacalnee teenya nama ol seene oleejjituu jettee nu arrabsu jirtiimi rakkoon qabu akka waliigalatti malee maqaa kee hin kaafne maqaa kiyya hin kaafne caljuu qabsira gaarii miti maaliif yaa'iin irra ka'uun sirrii miti hay maali qoy nama nama waa bee akka nama waa beekutti yaaddanii Jaabanatti hay amma amma sirrii miti dhibba dhibbatti taawii. Amma tokko miti amma tokko waan dhayyuu akkanaa dhiisa. maaltu nurraa hirate yaa obboleessa kiyya. Arraba hin qabu dammoo waan ajaa'iba sitti horra. Ayyee caalaa fixattee deewa. Amma ati biraa seeftee. No, arrabaa miti arraba arraba arra faashinni arrabaa dabreeti dhaggeeffadhu. Faashinni Ayyee arrabaa faashinni dabree arrabaa miti laa walumaanuu Fadhuwaanis fixattee. Taaf fadhuwaa dabruu fadhuwaa dhiisuu fixatteeti. waajuunu sirrii miti dhibba dhibbatti. Yalla dhageeffadhu. Waan Akkamitti namni liivirratti bakka Oromoon kutaa kudhanii isin galchu loqota tokko dubbatanii waa waliin jettan. Dhageeffadhu. Waardaan akka isiniif obboleettiin naaf obboleettiidha. Isinoo maaltu isin galcha ayyee. Bagaan arrabse. Yaa bara akkasuma siifis obboleettiin isa Fixadheetiin obboleettiin. jiran. Waan sii taatu nuu taatu. Waan sii taate nuun taatu. Yes kun yaa'e. Nuti illee bara Ayyee. kanaa miti akkas hin jenne bara. Garuu akkasitti walitti hin jarjaruu hin qabnu obbolaadhaa miti. Nama nuti Waan akkanaa dhaabi yoo. Jenneet akkasi qoota Waan akkanaa dhaabi. Wardaan Oromoodha. Harargeedha. Afaan addatti jedhaan jiru. Amma naa galte. Amma naa galte bikka isin dhaabbattanii. Obboleettiidha, Amma naa galte. obboleettiidha. Dubbiin amma adda naa baate. Obboleettii teenya hundi hunda Dhaggeeffadhu keenyaaf. caalaa. Caalaa Oro gonni Yaa. akkuma keessa taa'anii namaan ifa jaanii naa galtee jirti ayyee. Galatooma. Maaltu sii gale? Naa galtee Aboo jirti ayyee. dhageeffadhu jinni ati gaa duraanuu beekta. Ati duraanuu Naa galtee beekta. jirti Namni ayyee tura ol tura yaadu tura biyya rakkoo adda. qabu. Waan xixiqqishoo Laa sammuu laa tokko jira naa if keessa galtee haqi biroo. If keessa haqi. Dhiise naa Waan galtee jirti. xixiqqishoo if keessa haqi. Ansitti hin Laa himamu. laa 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 naa galtee jirti naa Baalagummaan galtee jirti. akkanaa faayidaa hin qabdu. Naa galtee Dhageeffadhu jirti. obboleettii irra guddooti obboleettiin nurra guddooti kabajuu qabdi. Laal jinni Obboleettummaa Naa isiidhaa galtee amma jirti laa namni caalaa fedhe haa caalaa digalu. gista Obbolummaa isiidhaa Sirrii miti. hudduu caalaa har'aa gista kaayettu akka ayyee. dhagee Maali Awwal obbolummaa obboleessa si naa ta'e ture. Dhageeffadhu laa obbolummaa akkasii ta'e miti. hudduu harree kaayyattan fadhoon. Obbolummaa ta'e sanii. Maal? Anillee ni fadha obboleeyyummaa ta'e. Jinni Jinniin aara. laa afaan wal jalan butinaa jara keenya. Dhageeffadha aboo. Amma bar ciqiciqa hin jirtu bar. Ciqiciqa hin jirtu. Ciqiciqa hin godhina kanaas bira fataa jedhaa usa. Kun alisa. Amma amma jarri walitti araaramu jira maaliif dubbii waan ni yookaan. Amma jinniinis karaa deebi'ee jiraami. Maaluma Maaltu jira beektanii? dogoggoraan beekna. Maaltu jira beektanii? Ni rakkannee bar. Amma zaman ammaan tanaa kana wan nama waa dubbachuu irra yoo jalatti sii gaarii beeti. Namni kun akkuma hin taanetti harma ifii fadhu sanis soofa. Yoo ati kana jettee dubbattee yoo wanti kanaa waan gaarii miti walitti sirreeffanne jettee karaa hin taane soofa. Ati akkas siin jedha, ati san siin jedha, ati fokkotaa, ati gurraacha, ati diimaa siin jedha. So namuyyuu akkuma itti feetanii fudhadhaa, akkuma itti feetanii deemaa, akkuma dessi siin jedhetti ittiin waliin kutaa ihe maaf taachuun no. Yennaan ta'e mufti naachu. Siin galee. So Haa wal kabajuu kanaaf karaa hin taane karaa immoo waan garaa keessan keessa yaadden achitti nama oofina. Natti hin gahu. Hin qabnu nuti waan akkana. Ani waan isinitti wallaahi lazii. Kolfaan nu fixxani. Haa. Maal ta'e jiruutu manaaf yaa'an. Ati tana hundaan tana hundaan nagee majaala. Bar waanuma guddachuun kana guddiftanii bar ni No beekta. bo, Namni aboo tokko dhaggeeffadha. Aan amma laala isin hunda laa barbaachisaa ta'e laa. warda Dhaggeeffadha. Laa maal beektanii? Warri mataan ayyuu aana namni gastanii tol harkisee ol galchi. Ana laa ana muditara An qabaa caalaa ana tol galchi. nureetii fi caalaa kana Namni giseen namni namnummaan keenya tokko gisee namni aboo dhaggeeffadhu warda warda dhaggeeffadhu an sitti hima bila. Dhaggeeffadhu sitti hima. Abbaa fetete jinnii fi mana mana abbaa fetete geema kana yoo taphatan dheeyitee nama seenii mana ijoollee nyaatan. Qasam billaa ilajii akka buleetii nyaata sitti dhaba. Hin dhaqin amma abbaa fete kabajan qabdan ibboo. Aran dhaquu wayiin dee dhufuu tanaaf Hin dhaqin. balleessee. Tola Silaa dhabdee nama jiru. ati maal Maal harkista kabaja silaa kabaja hangana hangana cidha jechuun wanti nama kana aarsu maaltu jira? tanan Ee jaani. maal ta'e uummanni nagaa miti sila inshallah. Aiboo ifumaa Ol galchuu bara natu galche bara anatu ol galche. Hagasumayyuu dhufuun silaa waan tokko jechuudha. Baxaam baxaam arif nama. Garuu gaa kanumallee hin beeknu. Kanaaf namuyyuu karaa feete ni akaafaa. Akaafaan karatti nama tolutti namuu akaafaa mi? Karatti nama mijaa'utti akaafaa mi namni kun? Caala akkasii miti. Namni hawa dhagaye namni sirbaa wal beekuutu wali sirba itti Oromoon dhagaye siif hin gala. Yaa. Namni tokko afa yoo jeellees walumaa gala jaa malee mataa keessatti Yaa yaa. namni tokko jinnii qofallee hin jenne An isin maqaa yookaan isaa taphatte kun yookaan kaasnee dhiifte baranna. An tan sun ammoo tanu rakkoo ijoollee hin qabu. guddaan hin Garuu ammoo jaallattu. namni tokko mana namni tokko namni geema qabutti bakka namni qabu yeroo ammaan tana amma gizeef cinaa laalle wallaalaa fi gadii jiru namni ol harkisee hedduu ol ol taphachiisaa jira ni garra. Namni keenya baay'inaan nama keenya kana akka inni gartee beekaa beekatti hin beeku kanarra namarra guddaa guddatti hin beeku wallaala hanga kana qabna silaa kana sirreeffanne baay'ee gaarii ture. Sun Laa sanuma wallahi namni ijoollee ol beeku keenya wajji haas qaba wajjin beektee beekne immoo wayirraa amma ani calliseetuma akka maa irraa seenataa fi akka foolorsii namarra hin qaba jeetis akkasitti wanta jee akkas hin beeku ijoollee keenya kana biseen harkee bira kutuun fadhu seeneetii wajji taphadhee wajji haasee wajji kokkoflee biraa deema sii galee akka nama kaanitti am dhageettiin qaba am foolorsiin isaanirra qaba tanneen baalagee biraa maaliin godha jee takkaaf ilaalee hin beeku akka nama takkatti gizee isaan waajan dhufeetuma dhaabbadha karaa dhakkiirra hin jirtanii. Jeetuma wajji haasee wajji koflee biraa deema. Takka akkana waan akkana namas jamma naa badii qaba isaan maddii dhufuudhaafis. Silaa wayuma jecha kanaa hunaan jaa wayii tun hundi dhufti.